Maashaallah, ka 200 aboo hunda keessan rabbi isiniif haa kanu. Salaam Ka alaikum. 50 Layla. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa fayya jirtani? Nagaa, alhamdulillah. Alhamdulillah jirra, obboleettii teenya asxee. Wallaahi gargaarsuma kanaan arkee dhufe anilleeni. Ayyee. Rabbiin guddoo isin haa gargaaru. Mucaalleen nama ganda kiyyaati, haadha isaa tanallee silaa dubbisuun fedhe. Dubbisi, dubbisi, kunoo ni jirti bar. Dubbisi, Amiira. Muutirra jirti bar. Si dhageessi maa. Salaamu alaikum, umma. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ana rakkisu, wallahi ana rakkisu. Aboo rabbi nu haa baasu, mucaa qabame insha Allahu ta'ala rabbi wajjin isin bira jirra. Rabbi isaan isaa gargaaru, warra nu gargaaru jiru kana akkaawuntiin tarmasarraa tanaa miti ishee mo'aa Tanuma. qabu. Tanuma, tanuma. Ayyee, anillee naa Saudiidhaan jira, boru ganamaan dabarsaa qarshii 500f qabe inshallah rabbiin kaalini Rabbi dandeettii qabu nuuf haa Okay, baasu. 500 ka Suudii moo ka biyyaati, Asli? Ka Suudii jettee. Qarshii riyaala 500 Saudii Saudiidhaan jiraani. Maasha Allah. Siif haa kennu. Maadaamii tana Irra gasa darbii ustaad du'aa mana wallahi aboo riyaala sababa 500 gaarii. keetiin dubartuma gartee maxbaxa rakkatte, mana gartee xalaba rakkatte, ta gartee Suudi Arabiyaa rakkatte, kan dhilan rakkatte, rabbiin kan jabala rakkate, kan barra rakkate, kallattii hundaan sababuma keetiif, sababa nama tokkootiin rabbiin ummata nabi Muusaa gartee rahmata godhee fi rabbiin ummata keenya kana sababa keetiin rabbi haa godhu, obboleettii too gartee rabbi Aamin, si haa aamin, aamin. godhu, rabbiin Wallaahi dilii hidhaan teeta si Soomaalee beeku tun keessa namni azaabaa rabbi si beekta. beeku rabbi irraa si haa qulqulleessu hunda si. Aamin. Aamin, aamin, Wallaahi aamin. gartee jiruu ta'e bareeddu, social media irratti jiruu bareedduu jiraadhu, lafarratti kophaa yeroo jirtu, qabritti bareedduu jiraadhu, akhirattis jiruu bareedduu Wallaahi jiraadhu. nama social media tanallee fayyadamuu miti, nama social media tanallee hedduu hordofuu miti. Hidhaan biyya sanii sanin hidhameetiin beekaa, toora waggaa takkaatiin hidhame. Wallaahi hidhaan hidhuma, hidhaan nama tokko waan ta'utu Wallaahi nabiyyoota hidhama. Hidhaan akka biyya Soomaalee keessaa tun azaabaan jirtu. Anilleen gaafa kan Rakkisa. gaaf tokko akkanumattiin hidhamee, waggaa takka hidhamee bee, azaaba addunyaarraa yoo ijaan ni xiqqaatti. Yaa rabbi, yaa jara keenya, dirmadhaaf jara keenya maal ta'a? Wallaahi bikka tana nama seenee beekaa, rabbiin kaaliin mucaa kana furmaata gamasaa haa fiduuf. Wallaahi akka waan nan irratti deebi'eetiin jira, mucaa kana gizee hidhaasan jira ijaan beeytaan namachitti hidhamee beeku. Wallaahi waan na dhagahamu beektu, Hamza, because harmeen haatiti social media dhuftee ilmoo fiitiif, ilmoo bara haati tun akka feete taatu haadhumaa bara jara keenya. Haadhuma. Amiira, dubbadhu mee. Ilmoo ta'e za'a tana bakka Amiira, keessee dubbadhu tasbii mee, haala keenya kana dhooftu gammachiisi. rabbiin kadhatu, ofiifuu tajaajila barbaadu, ilmoon isii deemee nafaqu dalaguuf yoo biraa akkana ta'e, jara keenya maal yaaddan isin? Yaa jara keenya, harmee teessan haadha teessee du'aa namaa gootu, gartee haati nama dhalte qofaa miti, haadhuma teenya bar nu dhalu baattus. Share godhaa mee, tap tap godhaa Saniif guys. yeroo akkana asirratti social media irraan isiin maltu teessee, kalwaa isii teessee, firaasha isii irra teessee du'aayii godhuu qabdi jiran, asirra teessee akkana miti gammachiisaati. Namni rabbiin gabricha isaa tokko gammache, qalaphee isaa tokko gammachiise bar rabbiilleen sirraa jaala, sirraa gammadaa bar. Jiran maal taatan? Wallahi. Yaa jara keenya. Ayyee Amiira, mee Amiiraa dubbiftu. Ashaangulittis dhiisaa, du'aama godhaati rabbi naa baasu. Rakkina biyya keessa ni rakkanna, biyya ambaari ni rakkanna, mana hidhaatiin ni rakkanna, jiruma rakkachuu jira. Jara keenya, mee waliif waan ni haa jennu, koota warri Inshallah. balbala Amiira, adda addaa dubbisi. bantanis koota. Hay jara keenya, mee maal walii godhu jira? Koota, inshallah geemni sin dhumatu ittuma deemina, boruus galgalaas. Amiiraa kiyya Kana dubbisi. kan nama dabarsu jiran way namni namaaf jira, namni gartee lubbuu ofii qofaaf hin jiraatu, saba isaatiif jiraata. Sagalee Namni keessa namaa waliin gadi jiraata. bu'aa. Qabrii qofa namni kophaa jiraata bar. Addunyaa tana namaan tolta, jahannama namaa wajji jiraata, jahannata keessa namaa jiraata, dirree maashan namaa wajji jiraata jedhan, qabrii bichaadha siifi amala keeti. La hawla wala quwwata illaa billah. Akkasi rabbiin gartee hunda keessanuu jara keenya maa xiqqoon qabdu, maallaqaan maqaan wal birriinis maallaqa, doolaarri maallaqa, yuuroon maallaqa, shilingiin, diinaar hundi maallaqa. Rabbiin sadaqaa keessa bar hanqana naa kan naan jenne bar, yaa salaam, hin jenne, waanuma dandeessan kanadhaa jedhe. Jara keenya way sila akkuma gartee zakkaatul maalii kanatti akka zakkaarraan kana kan itti siin jee, laa hawl, eenyumaa baafataa dhiiroo sila sadaquma tana. Jarana kannadhaa, rabbi isin haa kannu. Kannadha mee Amiira. Amiira, dubbadhu. Dubbadhu, doolaara moo riyaala moo birriidha, Amiiraa ta'e? Ani bira jiru osoo saniifuu maallaqa doolaara hin kafala guyyaa baatii 14 guyyaa 14. Maal jette mee? Sagalee ol kaafadhu. Sagalee ol qabi, Amiira. Amiira. Osoo ani dalagaa itti jiru. Ol fuudhi sagalee nutti himi Amiira waa takka maali? Birrii takka Bayi jettuus lama deebi Amiira jettuus. bayi deebi. Maallaqa isaa eessa biyya kam jirta ati? Commercial Bank, okay. Isiidha eenyu ati moo ta doolaara 5,000 barreesse? Isi Si. Soomaaliyaadha jirtee. Maasaa inni cina goota re. Abshir abshir. Okay, maallaqa Itoophiyaa inshallah abshir Hamzaa nu galtee fi maallaqa doolaara addaa nu galtee. Doolaara 50 jette maallaqa Itoophiyaa meeqa jette? Sagaleen isii baay'ee du'aadha. Qarshii okay birrii 5,000 jara keenya inshallah abshiru. Saayina cinaa keenyaani maallaqa isin maallaqa biyya erge maallaquma Itoophiyaa nu katabaa jara keenya. Waa takko maatu. Nu azaan hin godhina. Doolaara nutti hin katabina. Hin beektan herreega biyya hunda. Artee hayyiroo ergus hunda ergu biyya jirtanii nun ergina maallaqa biyya Itoophiyaa tan maallaqa Abiy Ahmad kana nu hima. Hanqana erginee jaa. Galatoomi galatoomi galatoomi. Mashallah, Rabbi sirraa jala. Abshir, Rabbi si haa kan. 5,000 jette, Rabbi dachee godhe si haa kanu inshallah. 500 maal? Isa kana maa kanu. Mustariyaa. Isa kana maa 500 dabalu. Doolaara moo Itoophiyaatti moo adda nu baasaa please. Akkas akkas. Ibidda jahannam namarraa dhaamsisa jedhani Rabbi isinirraa dhaamsisa sadaqaan tun jara keenya inshallah. Allahu akbar. Akkasi jara keenya Mashallah. wallahi. Jara keenya maa irrachaa deemtan? Eessa deema? Namaa geemaa feeru jira moo? Maali Amiira Mubaarak isintu beeka? Wallaahi hin beeknu wallaallee waa'ee miidiyaa kana. Ta maali guyyaa rakkina wayii hawaasa kana yoo geemaa taate akkasi dhaadheessinaa miti. Hawaasni 60,000 70,000 80,000 akkasi dheengadda beesan har'a eessa jira? Hin du'anii immoo qabrii kaafaman guyyaa geemaa. Hamza akkam jetta? Har'a yoo Guyyaa san namaan roobe moo samii dhufan moo bubbee qabee fidee hin beeku ajaa'iba. An dhugaa bari jechuun osoo kanuma nan gammadu yeroo akkana kana silaa kan wal bira dhaabbannu miti. Barreessi barreessi Yoon barreessi. dogoggoruu baadde beekta akkasi. Akkasi. Wallaahi wallaahi Namni wallaahi. hedduun akkasi nu dhufe. Ibaadaan tunu wal caalti. Akkasi. La hawla wala quwwata illa billah. Jarana hundi keessanuu as jirtan komentii dhiisaati mee lakkoofsa warri as jirtan hundi mee warra as jirtan hundarraa fe namnummaan kumni kuni mana nama hidhaa mana nama hidhaa mana hidhaati nama baasu dhabe moo dalagaan qabdan moo mana hidhaa jirtan isinuu mana hidhaa irraa nu laalu jiran moo yoo warri mana hidhaa shumeessi warri qilinxoo jirtan warri gartee liibeedhaa jirtan rabbi irra isinii dabra waa takka laa yukallifullahu nafsan kai tiktok irra jirtan kan mana hidhaan jira ka dalagattan wallahi rabbiin guyyaa qiyaamaa isin qaba ka dalagaa qabdan ka dandeettii qabdan. Sagaleen koona deddeebi'aa jira. Ayyee mimi Deebi. Akkaawuntiin gosa nama jira tokko yoo Ameerikaa jiraatte Cash App kan jedhatu jiraatu hin beekta. Yoo Ameerikaa jiraanne immoo. Screenshot godhadhaa jiran warra screenshot godhadhaa kunoo godhadhaa. Faatimaa Sheekh Umar Ahmad jedha Roozii meequ jira rabbi sirraa jaalatu Roozii screenshot godhadhaa. Waa takkuma. Rooziin 7,000 galchiteetti 7,700 galchiteetti kaleessuma fudhatte. Warra kana argite. Akkana. Ummuna illee 10,000 ergite. Liqii deyniidhaan miti deyniin hin duyina niyyattani warra kanneetu Ani illee $300 erge du'aa inaa godhaa ustaaz. Allahu akbar. Yaa mubee ko rabbi subhanahu wa ta'ala gartee yaa rabbiin gartee barakaadha mubarak yaa tuyi rabbiin kan barakaa si haa godhu ramadaana dhufuunillee ramadaan mubarak warra waliin jiru gartee ji'a sanillee rabbi si haa eegu dacha dachaa sin haa kannu warra hawaasa kanaan qabsaa rabbi sin haa godhu rabbi sin nongeessin anaaf isin haa jiru gartee rabbiin sadaqaan teessan ta'e ibidda jahannam isinirraa dhaamsi isiniif haa godhu ha guyyaa boru itti milkooftan isiniif haa godhu waanni hundi waan isirra galee jira salaanni sadaqaan jaalala rabbi harkannee jannata rabbi nu badhaase ibidda jahannam irraa faman zuhziha anin naari wa udkhila aljannata faqad faaza sani milkii jannata rabbi isiniif haa kennu Cash App kunoo barreeffamaa jira. Ibraa Bariisoo kan jedhu. yaa jarana Mallattoo doolaaraa kaa'amee Ibraa Bariisoo. Haati teenyallee isiniif du'aa isiniif godhu wallaahi yeroo asirratti yeroo asii deemtee lammii sii galatoonfattee rahmaan galatoonfatte kana sujuudu shukri ilmi si yoo beef hin gammadu du'aa hin qe'ee walan jara keenya. Baasaa bayi jedhanii. Yaa jara keenya. Dubaarri bira gara jira bayi jedhanii makii miti immoo kan biraati malee. Masha Allah. Makii miti jechuudha malee. Masha Allah. Abshir haadha teenya hin gammadda. Hin gammadda abshiru. Obboleessa keenya hin baa jara keenya. Hin baa hin baa hin baa. Wal qabna abbo rabbi gadi wal qabna way. Eessa jirti qeerroo fi qarree? Hai. Raanaa Abdallaalleen $100 jechaa jirti. Masha Allah. Yaa Raanaa teenya rabbi sirraa jaalatu. Urgooftu rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata urgaa wasa rabbi siyaa kennu obboleettii ta'u. Siif haa kennu. Waanuma ati ni jette waan wayiif ni jedhaa jara keenya yaa rabbi kiyya tana sadaqaa tanaaf ni jedhe jaa kanadha. Waanuma ni jetteef rabbi sii godha insha Allahu ta'ala niyyaa teessan isiniif haa gootu. Rabbi isin haa duroomsu jedhan. Kaampaanii maqaa keessanii rabbi isin haa kennu. Dacha dacha qabeenya jannata isin geessu isiniif haa kennu gartee. Qabeenyi kun maqaa nama godha, maqallee nama balleessaa beeka. Gariin jahannama bitata, gariin jannata bitata. Guyyaa dirree maashal gartee laa yazaalu qadama abdiin jedhamsan keessa qabeenya kana isaa fiddee isa kannatteedha. Yoo arra obboleessa kana haadha teenya tanaa kannite, Rabbiin gartee jalaa baatee bar. Hay, jalaa baate. Yoo guyyaa Rabbi si herreegu bakka itti kannatte bakka hin taane taate, yaa waylak, yaa waylak, yaa waylak. Waalaikum salaam, maasha Allah. Kan 10,000ti moo eenyu 10? 10,000 Itoophiyaa. Faat, Allahu akbar. Aboo, Rabbiin dacha dacha hanqana adada isii Rabbi abbaa fedheef Rabbi dacha dachaa si haa kanu. Nuti hanqana siin jechuu hin dandeenyu. Gartee tiriliyeena gartee Rabbi sitti haa kanu. Gartee aboo, akkuma bariite baankii ta'e gartee siif haa guutamu. Makiinaan nagaati cufi jedhaanii, cufi sagantaarra jirama. Ana biraa badee dhufe namni kun hundi jedhaanii. Een. Sagalee na cufamte, wallaahi giddii annaa saala. Abshiro, abshiro. Waa takka maatu. Alaikum salaam. Maasha Allah. Yaa jirana, maal taatan? Abshiru. Uma jirtanii maa gaxirrachaatuma deemta. Rabbi isin hir'isin, Oromoo isin haa dabalu. Oromoon tunuu dabalaati deemti, populationni keenya maa akhiraa tanaaf dabalachuu dadhabne. Jirana, kan maali? Namni kan naman gaafatu bar, Rabbiin ummata akka takkaatu akkanatti sadaqaa Nabi Muhammad akkanatti qareen beeku. Akhiraan kana takkaa dhageessee mee akkanatti rasuulii walii qabee guur. Yaa jira keenya tuma quraanni buunaa aayatuma dalaga, kanuma itti dalagatu itti dalagata. Tuma dalagane. Ee. Amira, akkaawuntii ol ergaaf haa screenshot godhattu. Amira, akkaawuntii Roozaan godhu jiru kana kun ola takka Ummu Salahaddiin namni jedhu kun achirraa screenshot godhadhu. لك الحمد ربي arjooma keetiini badhaat. Maasha Allah, kookeet atis Rabbi 200 kanite, Rabbi si haa kennu boo. Riyaala 500ti, mustariyaa riyaala 500, Allahu akbar. Aba, Rabbi si haa kennu. Dilii tee gartee ta. Osoo har'aan tana Abu Muazii fi Hamzaa Sheejaa Firiitu. Dhukkee oli kaasa jira jaani. Geema taphachuu jira jaani. Abu Muazii fi Hamzaa Sheejaa Firiitu jaartii takka takka dabalachuu deema hoo jaani. Nama 5,000, nama 9,000, 15,000 nu dhaala. Tasee arrabsituu fi tasee eebbi kasee eebbisu hedduu. Laa ilaaha illallah. Dhugaa wallahi namni bakka akkasii tana. Shayxaanillee gartee gari akkasi godha. Yaa jira, duba akkas eegalla. Kijiba dharaan kijibaan waa isin irraa gurra jiran. Ragaadhaaf finne amma akkanas haati teenyaas teessi. Hooyyoo ummaa tana itti kijibne akkanatti hin teessu. Ilmoo isii jalaa jira isin argisiifne hin beeytan. Dhageessan warra biyya Soomaaliyaa hunda dhufanii isinitti himanii maaluma Suusii eeydan mucaa jiran. Harar $100, Allahu akbar, galatoom. Allahu akbar. Oromiyaa, thank you, hundi keessan ulfaadha. Akkaawuntii ol ergaa deemaa obboleeyyan. Warri Ameerikaa jirtan Cash Appii ol erginaa, warri immoo gartee Kanaadaa jirtan akkaawuntuma warra Suudiitii wajjin fudhachaa deemaa. Obboleeyyan, nu harkaan laaffatinaa mee. Riyaala 100. Booda irratti akkanatti hin laafatina. Maasha Allah, riyaala 100 sabboontu Rabbi subhaanahu wa ta'ala dachaa dachaa si haa kennu obbo. Maqaa galmeessa. Maqaan galmaa jira, inshallah namachi alaa galmeessu jiru jira jara keenya. Numa galmeessina, Rahmaan biratti illee malaayikaallee numa galmeessa. Cash Appiin Ibraama wanni jedhu kun Cash Appii beeka. Kunoo laala saa mallattoo doolaaraa san saa Ibraa Bariisoo 1 2 3 4 unnoo kana Cash Appiidha na fakkaata. Zelle moo Cash Appiidha? Eh, I think Useetti makii cufteetti, share share godhaa kaa, share share godhaa, makii cufsiiseera, makii itti iyyee cufsiiseera, share godhaa, siluma gubbaa dabarsaatti malee maali? Eenyu? Laala biira hin jirtu. Eenyu isin? Maakiidha. Aalamni dilli sana akkasii guyyaa sii beete arracha teessee mana nu bante. Yaa salaam. Yaa makii. Geemuma san irraa keettanii, geemuma san irraa baasiiti, amma mana hidhaatii baasi jennu ummata. Oottu jaa makkiidhaan. Makkiin yoo humaan goonellee dhufteetuma as taa'uu qabdi. Nuti nuti dha. Gubbaa akkasii dhufaatti boydaadha. Kalee eeggate dhufteetti har'a immoo xiqqoo si. Riyaala taaju, maasha Allah, taaju jama, Rabbi sirraa jaalatu. Dubaay irraa Amina, maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Jara keenya maqaan nu jala dabaraa bar, Rabbi jala hin dabartu, malaayikaa sirraa Lakki jala. Barreessu jira wanniin. Nuti baan yoo du'aayii hin jenne riyaala kaanis dhibba userii jedha maqaan garii. Qeerroo barreessi, qeerroo barreessi, barreessi. Kaanis maasha Allah. Qeerroon barreessaa jira. Takkicha baadiyyaa jedha, maasha Allah, Rabbi sirraa jala hunda keessan. Jara keenya warra gadadee dabarees Rabbi biratti galmeen hin dabartu. Wamaa kaana rabbuka nasiyya, Rabbiin kee irraanfataan ta'an hin dagatu. Abshir, abshiru jedhan hin dabartu, hin dabartu. Warra asirra jiru hin dabartu. Laa raqii hunadi maa yalfidu commentii isin katabdanillee takka biran dabartu. Takka hin dabartu. Subhaanallah, Rabbiin keessan waan isin niyyattan isinii beeka. Malaayikaan waan isin hojjettanii fi waan isin gochaan agarsiisan, waan dubbattan. Okay, Oromo Riyaala King, Saudii I dhibba will takka. give $100 Mubeko. Okay. Akkasi, maasha Allah. Cash App irratti nu neexa. Thank you, galatoome. Maasha Allah, tabaaraka Rahmaan. Baay'ee. Haa jaalatu. Maasha Allah, maasha Allah. Warri Cash Appiin Maasha Allah, makii keenya dhufteetti. Kaashuma isin haa kanu, kaashuma boo. Kaash, kaash, kaashuma Rabbi isin haa godhu. Kaash, kaash, Kottu argadhu makii. kaash, kaashuma. Makkii ol seeni. Ol seentee teessu. Ol seenii taa'i mana keessa Ibraa makkii. Bariisoo. Mee ustaaz, wallaahi wallaahi garaadhaan Ibraa Bariisoo hagan gargaarsa TikTokii irratti sabare maallaqa hagas jedhameen himamu. Kaleessa ummaa keenya kanallee $500 gargaare. Ammallee sana namni kubbaa ilaalu maal ilaalu as jala jira Cash Appii kan isaatti walitti qabamaa jira hadha. As jala jira du'aa godhaa Samiraa, maasha wallaahi Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Abshirin goona. Ummata Wallaggaa sana jechuudha birrii 1,700,000 guurre sana keessaas maallaqa qaba. Halkanii guyyaa nu wajjin iyyaa oole. Halkanii guyyaa. Rabbi sirrumatti isaaf haa godhu. Sirritti ibaadaaleen tan sirriitti tolaa bar. Ibaadaaleen fi joofina yeroo namni rafu takka magaalaan jala wal jette waan cufti sirrii tola. Rabbi siif haa dhokeessu waan si beeku cubbuuta si beeku. Ta social media irratti daleete ta hawaasni si beeku. Akka namaa mul'atu Hunda Rabbi irra si haa dabu. Obboleessa koo Rabbi si haa qulqulleessu. Irra si anaaf isiin haa jedhu. Galmeeti barreessitu kan akkanatti malaayikaalleen gartee ta khayriidhaa siif haa barreessitu immoo. Cubbuu ta'e Rabbi sirratti hin barreessin inshallah. Rabbi irra siif haa dabru. Abshiru. Rabbi si haa milkeessu. Sababuma hojii ta'e tanaan laalee gabroottan gaggaarii akkanatti gabrootaniif yaadu rahmata walii godhu laalee hawaasa keenya kanallee Rabbiin rahmata nuuf haa godhu inshallah. Rakkina jalaa isaan haa baasu kan beelaa, kan dheebote, kan iddoo dhabe, kan gubachuu jiru, kan nyaadhamu jiru, kan fannifamu, kan qalamu kana hunda wallahi dinuma cubbuma gartee nuti gariin keenya garii akkana wal goonu Rabbiin isaaf haa tumsu. Maasha Allah, Abdurazzaaq Musaatis $100 Rabbiin gartee obboleessa koo 100 hunda siif haa godhu. As taa'ee nu galmeessaa. Ibra, maasha Allah, niin beeka saahiba kiyya. Maasha Allah, Ibra, Rabbi sirraa jaalatu. Jabaatu inshallah waa takka homaatu. Waa takka Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Barboo namni namni hundi bar jannata tokkon seenu bar. Jannata tokkon seenu jedhan. Hojiin namaa amalli keessanii wal adda. Hojiin nuti godhannu wal adda. Imaanni keenya illee jara keenya wal adda. Jannanni kunis daraja wal adda. Namni akkanumatti yaa jara keenya siddiiqota, shuhadaota, saalihota hojii seennaan hin jabaatti bar. Yaa Rabbi akka uummata Bar laal jannanni hoggaa hulaa saddeeti jaan namni namaaf galle malee hulaa saddeet qofaa mi bar abba saddeet jirtu qofa beekaa mi namni. Akkas beeka. Abba saddeet qofaa miti. Namni nama saddeetii miti jannanni. Akkasi. Hedduu guddaa. Akka arde biyya saddeeti jeen itti himi. Akkasin laala. Malee wal dhabdi qubsumti gartee gandi hundi jannanni ma'awaaf jannatu jannanni waan kaan qabu jannatu firdoosii qabu kaan hin qabu jedhan yaa Rabbi jedhan jannanni wal dhaba jedhan jannanni akka safarri gaxaanaanis gaxaanaan jira addunyaa irratti gandi gaxaanaan jira bar jannata keessa isuma jira utaqaa hunarnaarii fi yaa Rabbi sanuu ka irra gaxaanuu jannata hin qabta ka argataa rasuuli calculate godhee nu himee bar jira keenya subhaanallah saniif yaa Rabbi jannata isin yaa maasha Allah. Makkiyaa kuma nuun jette Allahu akbar. Namni hedduun hajjura ati barreessee ture deebee barreessaa jira. Dhiifama lama nu barreessisina. Yeroo lama deemnee nu Eega barreessisina. Jettanii hin godhina jiran akkas yaa hin jedhina hin jedhina. Eega takka himtanii dhumatte inshallah. Gartee waa takka warri amma booda dhuftan maallaquma Itoophiyaa ergitan maallaqa Suudii nuun hin jiina. Gartee Suudii irraa ani maallaqa birrii Itoophiyaa hanqan hanqas nutti hima. Malee akkasii beeynee nuti hanqan harkannee jenna malee maallaqa keessan ganaa herreegnee achi goonee sharafa gaafachuu hin dandeenyu. Gartee maallaqa Itoophiyaa hanqan arga yoo maallaqa Itoophiyaa 500 ergete 500 maallaqa Itoophiyaa argita bar. So saniif inshallah maasha Allah tabaaraka rahmaan. Adurreenis sareedha moo isaa dhufte? So sadaqa nu kan nu dhufte isinis maasha Allah birruma ayyoo waan hundi birruma taate bara kana. Inshallah saruma akka warra saabu sareen kabaja qabdi duraanuu ilma namaa wal arrabsa malee Rabbi uume. Saree saabu Akkas. So Rabbi isiniif haa kennu jara keenya Rabbi isiniif haa laaffisu waan hunda gartee waa takka bineensotaas Rabbi uume. Saniif Rabbi isin haa kennu kunoo akkaawuntiin hunda keessan katabadha. Maasha Allah tabaaraka rahmaan. Jarana kaan bossuma tokko ol darbee garatee haadha teenya tanaaf ol darbee buu godhu tokkos nama jiru. Sanirra darbuurra ammoo asi darbuurra akkaawuntii erguuf irra caala akka kiyyatti an yaada kiyya jiran. Yookaan Chaayinaa warra Chingchong, Karpee, Yammapeel, Kubbee, Chaalee, Zeemaa karra jiru san gargaaruun bu'aan qabdu. Yaa 200 murata bar. Akkasi. Lama guutuu haaf sirraa La hawla wala quwwata. 300 qofaa sadaqaan siin iyyatama jechuun kaan kuttee namtichaaf itti dhuga jechuun inni. Qotte. San hin ta'u akkas hin goonu. Hayya maasha Allah Sa'iid 1000 bir okay Sa'ad waan ni godhe makiyaan 1000 maallaqa Itoophiyaa mana fakkaatti maasha Allah. No, Suudii jechuu feeteeti bar. Suudii kuma Oh, takka. Sa'iid jettes. Maqaa akkasii Suudii 1000. Dhiisii Suudii hin jenne birrii mee osoo nuti hin argine calculate godhadha inshallah. Makkiyaa barreessee jira. Makkiyaa barreessee jira. Maashaallah kunoo kazaani ani roosaan sol darbu jirti. Aboo kana dirreen tana kaa jara keenya. Inna Allaha ashtara min almu'minin jara keenya dafa ara jarte uiddat lil muttaqin jannata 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 jara keenya. Bor jannata bar meeshaa xiqqoo alaa inna silaata Allah al-ghaali alaa inna silaata jannata bitachuu hin dandeenyu bar jara keenya jabdumaan rabbumaan namaa kanna. Wallaahi hin dandeenye. Hojii ofiitiin hin bitatu. Nabi Mahmud hojii isaatiin hin seenu jedhe. Naaf eete akkamitti hojii teenyaan seenna jenna. Itti tattaafachuu jira hin seenna jenne illaa an yataghammadani Allahu birahmatihi jedha abbo. Yoo inni rahmatumaan na daboolee gixximni irra godhe qofa jechuun na seena malee illaa anu illaa an teenna ee ana jee bar anilleen hay. Namni ibaadaa isarra godhe hin jiru. Namni isarra sodaatu hin jiru. Namni gartee isarra gartee yaa jara keenya. Allahu akbar. Birrii 2000 maasha Allah sanyii Mustafaa Hussein. Husseinii maasha Allah. Gartee Hasanii Hussein hojii jannata si haa naqu maasha Allah rabbi sirraa jaalatu. Itoophiyaa Aboomee 1000 namni ummaadhaan abshir jedhu ka Akkana. birrii Itoophiyaa 10,000 nuu kannu jira rabbii keessanii jaa. 10,000. Nama 10 irraa feena 10,000. Anaa kanna dura wallahi nin kanna. Anaa kanna. Allahu akbar. Daan irratti Allahu akbar. akkas. Rabbi dirree jannataa gartee warra Nabi Muhammadii wajji seenu si haa godhu wallahi. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Aboo rabbi gartee dilii tee ta'ati beeytuu fi ta'ati hin Amiin. beeynillee wallahi siif haa dhiisu. Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. Rabbi qaama Allahu keetii fi Akbar. hortee Maasha teetii Allah. fi warra si beeku hundaa'u jahannama irratti haraam haa godhu. Allahumma amiin. Ee wallahi jannanni haqa keessan haa taatu ustaaz. Amiin yaa rabbal aalamiin. Hunda keenya yaa amiin. Ammallee mee namni biraa kan nuu kannu jira 10,000. Lammaffaa jara keenya. Okay, maasha Allah birrii 25,000 Ja'afar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkana kun. Allahu akbar. Birrii Akkana 25,000. Nuu kataba. Jirraa Abu Muaz faamilii jedha. birrii Ja'afar jedha. 25,000 Itoophiyaa. Maasha Jirraa Allah. faamilii 25,000. Jara keenya akkana deemna dubbiin tana malee. Allah. Allahu akbar jirraa Dachaa godhee faamilii. nuu fanne nuti Aboo 10,000 rabbiin hin gaafanne. Mee dandeenya. 10,000. Birratti dab Birrii Itoophiyaa shukriyaa ammas birrii kuma meeqa? Birrii 5,000 jette gaa isiin. Birrii 5,000. Allahu akbar. Itoophiyaa makkiyaa Laala wanni takka ta beekuu qabnu. Wanni takka ta beekuu qabnu waan amma if qabne kana Maqaa rabbi biratti illee. maqaa rabbii Birrii gartee kuma taphatinaa obboleeyyan. milki Guyyaa boru uummata tokko jira Birrii jedhan. 10,000 Allahu akbar yaa obboleettii. Uummata tokko jira guyyaa boru rabbiin fuudhee hulaa jannataarra geessee Urjii eega Oromoo isaan 10,000. jannata seenna ja'an Akkana hulaa booda. jannatarraa as deebisa. Yaa Rabbi Sorry. maa nu deebifta jennaan ni yaadattanii gaafa anaa jecha if qabdanii Akkas. isiniif duuba deebitan anis akkasittiin Akkasitti har'a if deebi'e. duuba deebi'a jaa rabbi warra sanirraa nu godhin obboleeyyan. Allahu akbar. Akkana jira Ee, nama wallahi. mee nama 11 warra gartee asharul mubasharaa 11 jannata seenuu barbaadu jara keenya. Ummata rabbiin isaan qulqulleessa addunyaa rabbii isaanii kan namni mee kan afuraffaadhaa ka gartee kaan 10,000 kaan 25,000 kaan 5,000 jee kaan 10,000 jee mee namni sadaffaadhaa yookaan afuraffaadhaa inshallah. Allahu akbar. Sanyii mucaa harar 10 jee. Obsitus. Allahu akbar. Aboo rabbiin hunda keenya waliin nu haa naqu jara keenya itti fufa du'aa bakka takka walii goona jara keenya. Wallaahi rabbi walii kadhan. Gartee shahaadaallee rabbi nu haa tolchu jara keenya. Mee eenyutti aan? Eenyutti aana dhiirti? Ka rabbitti kan ka ittiin kannin rabbi si haa kanu. Anilleen 5,000 jedhe user jedha maqaan naan ba'anii maasha Allah. Anillee Maqaan akkaawuntichaa. Tayyibaanis maasha Allah. Maqaan 500 maqaan akkaawuntii 20,000 jettee obboleettiin akkas. Jechuun deemaa jala nama jaaffaan na fakkaata. Jara keenya maasha Allah. Wanta na jala dabraa jira. Abshiru. Abshiru. 10 100 kaan jedhe kaan 30 jedhe Allahu akbar. Qeerroo jimma. 200. Qeerroo Intisaar jimmaa Nasruu naa 30,000. qaba $200. Qeerroo jimmaa Allahu kan nu qaba jara keenya maqaa isaatii hojii. Qeerroo jimmaa 30,000 jedhe yaa Allah. Intisaar kaashaappii amma naa ol ergaaf Allahu akbar. intisaar. My husband akkete intisaar my husband will send $200 Allahu akbar kaashaappii fudhadhu jechuudha. Kaashaappii. Yaa jara keenya. Kaashaappii Intisaar. Qeerroon jimmaatis maasha Allah. Kaashaappii Een Ibraa. 10. Jedhu kun hojii ذلك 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 تنس ما شاء الله. Sirraa qeeballe obboleettii teenya takkittii sikkoo 4,000. mandoo. اوكي دنيا هنا ماس ركمه $500 جت حمزه $500. الله اكبر. الله يا رب تخن دنديسا يا رب تخن لك يا ربي تين غرتي تجار بي اثيوبيا تي عالما كيستي قلمي عالما بلغيت يوجي غرتي تا يا ربي دنديسا يا ربي Amma gachi galcheera. Abo rabbi sinan wallahi rabbi sinan kana jara keenya nuti sinin kan nuti zero waan akka sinin goonu nuti yaa rabbi isaaniif kan yaa rabbi nuufillee kan yaa rabbi nuufillee kan yaa rabbi nuuf yaa rabbi nuufillee kan yaa rabbi yaa teenya tan umrii dheertuu isiifillee kan ilmoo isiifillee fayyaa kan nuuf nagaa na baasu. Maashaallah. Amiin. Riyaala 200 Kuma jabaadhu. 10 jettee simaleenis maashaallah tabaaraka rahmaan aboo. Kuma takka jette Rabbiin subhaanahu wa namni sumaaf haa tokkos. godhu obboleettii too. Isa kan nama kan Amiin. isaan dhumatu siif haa kennu. Rabbiin siif haa kennu. Aalii ta'eetillee aalii qabeenya warra hajji hajjiitti deebu. Umra Harmee umraa keenya itti deebu. Rabbi sin haa godhu maashaallah. irkadhu harmee keenya irkadhu. Allahu akbar. Namni silaa isaan nu waliin taa'uu ooluu hin danda'anii. Ummaan nu waliin taa'uu ooluu hin dandeessu silaa nama guddaadha asirra kaa'inyee dadhabsiifnu. Qabadhee jira. Qabadhee jira jiitu qabadheera. Mubaaraka eessa kutan mee Oromiyaa qabatti. Makkiinoon jirti. Makkiin hin jirtu.